وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هذا من فضل ربي ليبلوني أن أشكر أم أكفر. Obboleessa kiyya، obboleettii tiyya، duuba milkiin tun alaama qabdi, hongummaanis alaama qabdi. Namni tokko nama Rabbiin milkeesse, nama milkiif Rabbiin milkii isaa dabarse tahuu alaamaadhaan lafa jira. Hongowa Rabbiin hongummaa isaa dabarse tahuu alaamaan lafa jira. Alaamaan milkaa'uu ilma namaa, milkiidhaaf isa dabarsuu, milkii isaa dabarsuu Rabbii keenyaa, أن العبد gabrichi كلما زيد في علمه، كلما زيد في علمه زيد في تواضعه ورحمته، وكلما زيد في عمله زيد في خوفه وحذره، وكلما زيد في عمره نقص من حرصه، وكلما زيد في ماله زيد في سخائه وبذله، وكلما زيد قدره وجاهه زيد في قربه من الناس وقضاء حوائجهم والتواضع له. Namni tokko lakkuma beekumsi isaa guddachaa deemuuni if qaqqabuunsaa, rahmata namaa godhuunsaa guddachaa deema. Lakkuma dalagaan isaa guddachaa deemtuuni sodaan isaa, balaarraa dheessuun isaa guddachaa deemti. Namni tokko ammaas lakkuma umrii isaa guddachaa deemtuun addunyatti ija baasee ce'uun isaa xiqqaachaa deemti. Yoonii fi lakkuma guddatuun bololli irraa xiqqaachaa, irraa xiqqaachaa, irraa xiqqaachaa, niyyaan isaa niyyaa aakhiraadhaa tahaa deeme, nama sun nama Rabbiin duraan milkiin fedhe ta'uu mallattoo tanaan lafa jira jechaadha. وكلما زاد في ماله زيد في ماله، taruma lakkuma horiin isaa guddachaa deemuun arjummaan isaa, kannuun isaa guddachaa yoo deemte, namicha kana Rabbiin duraan milkiif dabarse jechuun suniin beeyna jechuudha. Yooniif immoo lakkuma waa harkatuun harka jabaachaa deeme, kannaa xiqqaachaa deeme, namicha sun duraanuu Rabbiin hongoof dabarse jechuu mallattoodha Rabbiin lafa kaaya jechaadha. وكلما زيد قدره وجاهه، taruma darajaan isaa, qadriin isaa guddachaa deemte, daanyummaa keessattis nama dhiyaachaa yoo deeme, haajaa nama baasaa yoo deeme, rahmata namaa godhaa yoo deeme, namicha kana duraanuu Rabbiin milkiif dabarsee akkasitti beekama. Yoonii fi lakkuma darajaan isaa guddachaa deemtuun nama kana miidhaa deeme, takkaa'uu namarraa fagaachaa deeme, haajaa nama baasuu dhabee hulaa nama cafachaa deeme, namicha kana hongoof Rabbiin dabarse jechuu mallattoon lafa kaa'amee jira jechaadha. Akkasuma alaamaan hongummaatiis أنه كلما زيد في علمه زيد في كبره، namni lakkuma barnoota harkatuun yoo boonaa deeme, an dikriin qaba je'ee haadha abbaa isaa irraa, sanyii isaa irraa, hiriyyaa isaa irraa, nama ganda isaa irraa boonaa deeme, namichi kun hongummaatu isaa dabre jechuun mallattoon lafa jira jechaadha. وكلما زيد في عمله زيد فخره واحتقاره للناس، lakkuma amalli isaa guddachaa deemuun yoo dhaadannaan isaa, nama tuffachuun isaa guddachaa deemte, alaamaa hongummaa isaati jechuudha. وكلما زيد في عمره زيد في حرصه، lakkuma guddachaa deemuun yoonii fi bolola hanga gaafa dardarummaa irraa ammaan addunyaa tana walitti qaba je'ee miilaa harkaan kaca'u ta'e, halkanii guyyaa ka dalagu ta'e, namicha kana duraan Rabbi hongummaa fi dabarsee mallattoon lafa jira jechuudha. Maaliif? Namni lakka guddachaa deemuun kajeellaan addunyaa irraa xiqqaattee kajeellaan akhiraa guddachaa deemu qabdi. Uummanni nu dura dabree hogguu amata 40 bira dabran, خلاص firaasha isaanii maran. Karaa aakhiraa fuulli isaanii itti garagale jechuudha. Tanaaf obboleen keenya, milkii fi hongummaanis Qur'aana keessatti Rabbiin alaamaa lafa kaayee waan jiruuf, gara Qur'aanaa dachaanee daawwitii teenya Rabbiin nu buuse Qur'aana keessatti ilaaluu qabnaadha. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleessa kiyya, الكرامات امتحان وابتلاء. Guddina yoo sii kannees, Rabbi si mokkoruudhaaf sii kanne. Biyya keessa amma daanyaa yoo si godhe, qabeenya yoo si bira kaaye, si laaluu deema Rabbiin. Mootummaa yoo si kannees, si laaluu deema Rabbiin. Nabiyyallaa Suleymaan gaafattoo mootummaa Rabbiin kannee fi siree Bilqiisaa Saba'ii ogguma takka maqaa Rabbii dhawanii achiin dachii seentee fuula isaa duraan ogguu ol baatu maal jee? "هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر." Tuni waan Rabbiin kiyya naa tahe na laaluudhaaf, akkaan ani isaa galata galchuu fi akkaan ani isa kafru na laaluudhaaf Rabbiin kiyya tana naan mokkore ji. Maaliif mokkorri kun? Qabeenyi si kannees mokkora. Biyya keessaa yoo waa si kanne, immoo dalagaa yoo si bira jiraatte, biyya keessaa mokkora. Siin laaluudhaaf Rabbiin si kanne, akka ati nama rahmata gootu, akka ati nama dalagaa dhabe dalagaatti gootu, akka ati nama miskiinaaf rahmata gootu Rabbiin si laaluudhaaf. Akkuma ogguu si dhoorke si mokkoruu, ogguu si kannee si mokkora jechuudha. Kannaa fi dhabninis lachuutu imtihaana Rabbii waan ta'eef, maali wanni nu barbaachisa? Ogguu harkannees Rabbii keenyaa galata galchuu, ogguu dhabnees sabbarree Rabbii keenyaaf galata galchuudhaan nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf obboleen keenya, duuba Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana isaa keessatti maal jaa? فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. Ilmi namaa kan kaafiraa jira, ogguura Rabbiin isa mokkoree horii itti kennee isa kabaje, isa qananiise, waan fedhu hunda akkana je'uus nama biraa fudhatu isa godhe, maal jaaje? Dhaadannaadhaaf "Rabbii kiyya akkana na guddise" ja'a jedhe. Yoo immoo Rabbiin isatti rakkise hoo, qacamisa godhe hoo, "Rabbii kiyyaan na xiqqeesse" jeen Rabbitti hijaawaa jedha. Akkasii miti jedha. Horiin, qabeenyi guddinaas hin qabu, xiqqeenya hin qabu. Wanni namni guddatuun, wanni namni xiqqaatuun diini malee. Rabbiin kaan bira kaatee kaan biraa fuudha. Katti kannees laaluudhaaf, kan dhorkees laaluudhaaf. Kunis ni harkata. Goda rakkoon seente bal'oon seennu numan oolle jira Rabbiin سبحانه وتعالى. Isaan kun waa wal jala yaate. Dalagaan nama bira tokko biraa dhaabbatte, kaanii ka dhufte isaafis deebuu numan oolle jechuudha. Kanaaf ilmi namaa wanni irratti madaalamu dalagaa gaarii Rabbiin dalagaa jee imaana kana. Wanni dhabuufis yaadda'u, musiibaan guddoo yoo diin dhabanii. Kanaafuu diin kanaaf yaadda'uu qabdanii, rakkoo bal'oo keessanitti Rabbii keessaniif galata galchuu qabdan jechuuf Rabbiin سبحانه وتعالى akkana jee. Kanaafuu ragaa rakkoo bal'oo keessattis Rabbii fi arkee gama Rabbii isaa deebi'u Rabbiin waa godhu. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.